بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا أبليوانكي يا نما ربين هذا أبا إساتي سكجلج يا كهذا أبان إساتي قمدني راها اتقرن يا كهذا أبا برتي نعتين لغين يا كهذا أبان الشين جدين يا كهذا أبا أمال قد التنجرين كربين الآن سكجلج قمدي هذا أبا تتلقولون صدركا قدا قبا sadarkaan haadha abbaa lakkaayanii hin dhumu. Dalagaan rabbii keenyatti jaalatamtu dalagaa khayriiti. San keessa haadha abbaatti tola ooluudha. Wanni balbala jannataatiin seenan waa heddu. San keessaa takka haadha abbaatti tola ooluu. Umrii dheerachuun, rizqiin namaa dabalamuun haadha abbaatti tola ooluudhaani. Dalagaan namarraa qeebalamuun, diliin namarraa haqamuun sababa haadha abbaatti tola ooluutiin namaa argama. Jaalalti rabbii namaa argamuu fi rabbiin ol'aani nama jaalachuun haadha abbaatti tola ooluudhaan namaa argama. Du'aa'iin namarraa qeebalamuun, cinqaa keessaa rabbi nama furuun haadha abbaatti yoo tola oolan namaa argama. Haadha abbaatti tola ooluun hijiraa fi karaa rabbii keessatti deemanii jihaaduullee caala. Ati yoo haadha abbeetitti tola oolte jaalala isaanii argatta. Yoo si jaalatan du'aa'ii sii godhan. Wanni kanaa ol rabbii keenya biratti jaalatamu hin jiru. Haadha abbaatti tola ooluun kee ilmaantee tola sitti oolcha. Haadha abbaatti tola ooluun kee qalbiin raahaa si gooti. Keessi mirqaana si gammada hin nadaamoytu. Haadha abbaatti tola ooluun kee namni illeen si faarsa. Du'aa'ii sii kadhatan ilma haadha abbaa qajeele jedhanii. Haadha abbaatti tola ooluun sifa ambiyoota rabbiiti. Ambiyoonni rabbii haadha abbaa isaanitti tola oolan. ربين كنا نبي الله يحيى الراوي تدبته وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. هذا أبات تلا أولى متجباتها متي كما تاني ساد أقاتي متي جد ربين. نبي الله عيسى الراوي تدبته وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. هذا تيت تلا أولى جد ربين الآن هم قيانا نقون جد. نمني هذا أباتي جلته هونغايا جيتشو. نبي الله إسماعيل الراوي تدبة ربين يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. يا أبا وانبر بعد هجرلو يونا قراسا اللي تاتي ننسبرا حيث تينرت قدو راجلان. ربنا الآن تلا هذا أبانو هاكنو تكربي كيسنا جراد.